شهر رمضان جاء صومنا خيس نوف بوسي رب قرآن. Aboo kan amma eenyu na wajji qaba? Aboo Jamiil? Jamiil? Aboo Jamiil? Jamiil? Boo Jamiil? Maal isaa nama dhageessu ati? Maal? Horruu mitanaas taatu na gargaarime maal geema taphachuun dalagaan itti gamu qofa? Naaf dalagu jirta? Hai. Naaf dalagu Na jirta? gargaaruu qabda bara obboleettii teeti. Waan feete waan taane obboleettii tii gara teessee kaateen dalagadhu. Na gargaaree siin jeelatti sooma na dachee namuu mana tolfachuu jira. Karaa gabaabaa tokko siin. Eenyu nama alaatiin yaamina na gargaarin jaa. Maali geelonni kee dilli sanoo maali eegala? Koota gargaara jeenga. Manni kun kageelota immoo manni kun keenya. Hin danda'u amma sitti himee miti. Dhaga'i Jamiil, ammaan booda waan takka illee harkaan hin tuqu. Meeshaa itti nyaata itti dhiqata, nyaata illee itti dalagata, waan hunda nyaata keetti wanni keenya hundi adda addaa ta'u. Waan takka kan hin tuqu. Harkaan qaba naaf. Harka qabdamii huccuu itti illee dhiqata gaa. Amma na gubbaa deemtee hogaa asirraa taphadhu geema kana. Na nyaadhamsiisini. Afaan kan booda sirraan dhabina. Sitti himee bara naaf dalagata waa hunda naaf gorta waa kiyyaati na siin hin ga'u. Deema dalagadhu. Hayyee. Sana akkuma huccuu sii dhiqata nyaata si godhatan hangatti malee. Obboleettii keessii tana wayinni harka daa'u. Isiin garaan jabaattu bonatti an. Anis wayin jibbe dadhabeeti amma geemmoo kanaaf jeeti malee. Aa. Yaa ilaa. Kami gaa hanurra dawlu kun amma zaatanaan. Oh. Hello? Mana waan jira manaan jira. Dhufu jirta? Okay. Geema keessaa na baastee bareedeeru. Siin ayyee manumaan jira hoo. Za'a dawlu lallatu maali? Jamil, Abo Jamil, maal isa mucaan gurraan dhaqoo baqaa geema baqaa dhiisee naa deddeebi. Abo, maal hin dhageessu gurraan? Hin dhageessu? Maali wayi? Dhageenyaan si galaa kaasee si dubbisee biyya maali? Maali ammaa kana gumee kan ulaa deebar maal hin dhageessu gurraan? Ulaa moo? Eekaa. Maal maal dhufte ulaa oluman seentu? Maal har'aan sana mata olshiif taasa? Egaa aboon agartu kana hunda xarageetiin ammaan tanaa waa meeqa kiliin godhu jira. Siin beekaa harakaatiin guurin maali amma akkuma maqaa fudhataa waan namni dalageen. Akkaan xaragin niin beekaa. Eenyu xaragatee gadduba sila? Ana malee eenyu dalagaa uume? Ayaa dalagee. Eenyu dalagaa duba nama biraa? Ifrahii dalagee haa maali akkuma jettee waan namni dalageen siraati maqaa fudhataa? Waa dura girtii isaa duruu siin deemi. Akkaan na jeeni hunda. Niin beekaa bara mana kan si beekaa geemara taa'u jirtu aminoo. Amma matis maadis gamma deero. Haya amma sana mee hoddomeessin isaa baanya umarii alaa meeku jira hundee mee deemna. Ay maal oli seenonni? Ol seenu inni ala dhaabbatee meeku jira. Daffeetiin gabbaas jeeti bara. Yoon ol seenu deemtu ammaan sana siin beekaa. Okay. Aboo dafee hundee haa mee meeku jira ammaan sana mucaan. Aboonni aanaan siin jee maal taate isa deero. Haya dafee hundee ala dhaabbatee meeku jira. Alaba dhaabbachuu jirani? Haya ala dhaabbachuu jira. Maali seen yoo maali ammas laammaan geemaa ajaa'iba irri kun kaastee maali? Barni yoo inni ol seenu akkaatiin hin deemne hin beekaa. Ayee gaa. Mehaadachaanu tawbaa barbaadu akka nuuf dhiisu baadii dalaynu rahmanni rabbii. Wallahi reefu sana sirri naarsite kun. Sirni aarsite? Akkam? Hai maal ati osoo obboleettiin tee waa dalee tokkitti ciisi qabaasu laata. Eegale gaadaa saffisa. Istinoo isaati ammas. Osoo dabartee sana maali godha biyya amma akka kalee godhu dabartee miti haasoo biraa seengaa maali? Jechuun ni jiraa maal takka beektu. Kiyyaan dadhabee wallahi. Aboo amma tasaniif irraa dhiisiiti ilaalu. Mucayyoo sanii nagarree footoo isiin galakkiste. Tammee. Instagram irratti tammee jettaasan mucayyoo seenya saniin beektu ati. Kami gaa isin? Queen Oromiyaan ta'ettu san. Okay. Wanti jaruma isiin galakkiste bara. Eessarra galakkiste yoo? Instagram moo? Laal laal laal. Isumaami. Isii malee. Picture dura galakkiste illee hamma kana tokko ture maali? Laal. Kana faa laal. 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 Allah. Laal. Ta ijaaba gurraachaa tana faa laal. Kiyyaan dabala gaa boon. Laal. Dabala isin jirtaa tiyyaan. Ilaa yoomsu akka taatan isin. Ilaa yoo boo hogguu footoo akkuma galakkiste girtii. Bo'aan footoo isii hin baanu bara. Dura footoo to'ate ilaaltee dura. Laaltee girta. Waa'ee nan baanu obboleeyyan kiyya. Maal isin hanga yoom waan kana footoo hunda namaa hunda ilaalaa ooltan? Waqtii namni silaa amma Ramadaanni dhiyaate kanaan. Waqtii akkanatti addunyaan koronaa mataa Eegalee walirra jirtu gaafoo kanaan. gabaabsi bas. Eegalee jira gaama. Ifii bakka nama sii dawwaluu hin qabdu muudii dura qabattaami. Maal obboleeyyan kiyya bar saa amma Ramadaanaa as deemu jira. Koronaan mataa walirra isin bakka footuma kana laaluu malee bakka waan biraa takka illee isin Xiyyaa earphone hin qabdu. hin qaba. Takaayee bas nurraa waan dhageeffachuu qabda dhageeffadhu. Dur akhira na galchee bar dur laa guyyaa hunda eegalee dhiyeessa bara tamaan. Dhiisi gaarii namni sirraa relaxing godhu. Bar relax waan turan sanii isin himuu jira bar. Haasoo keenyaa wajji walitti hin deemtu ati kaayi bas. Amma koo earphone ofirraa qabda. Ni qaba. Bakka kaayadhu earphone. Kaayi. Duraanuu siin jira kiyyaa kana walitti hin deemnu muudiin keenyaan isaa wal hin qadaaddu. Kanaaf Siin siin jira jechuu kiyyaa. jira. Siitu nu jala hirkisaa bar. Maal kun biraa uffadhu biraa earphone kee kaadhuuti irraa zanaa jirurraa. Annaa kiyyaa san osoo kanarratti hin ta'in ta biraatis ta TikTok irratti dura agarsiisanii viidiyoo si waraabdu kan hunda irratti hedduu taati gaa qalbii si fuudhi gaa kiyyaan. Aboo muudii qabdi xiyyaa waa hundi isii guutamee jira. Bakka nama pirootikaalaa eegale haa kana kana. Footoo isiin kaatu footoon se'in viidiyoon isii waraabdu daran. Maaliin godha duba saayibban akkanaa kana afaan qaba. Bunguun qaba wal. Saayibban akka isaanii anaan qabaa jiru bunguun qaba asii muudii qaba. Tunfaa jettee jirti ati. Diin ati xiyyaa teessanoo akkam goote. Sababa xiyyaa sana qaama taatee dhawaan isiitu shoo walitti aarra jira. Muudii si qabaan akkanaa. Kaani wajjin haasoo eegalee imma la jechuun wanni biraan jiru gaa chaatuma hojii goona malee salaamtuma malee wanni biraan jiru taana wajjin haasoo mataan fira laabsiitiin jira. Irra jira barlaan. Wal jala wal jalaan. Amma keessaafuu gaa soomana ami kaas deemu jiru. Dhaabbu taanis dawleetiifin itti himaa fira laabsiin jaani soomana as deema amma. Takka ta taraawii takka ta guyyaa qofa. Awoo amma ta'itii sadii yeroo. Innaa tanaan si jaaboo taanis amma dawleetiin firraa dhugaatti hima likitti afin gatti. Akkas malee hin taane bara. Maal saboo? Maal? Maal? Azaanuu jirani? Kanaafuu Dhugaa maal? Jechuun kaanee salaama jechuu kiyyaaf. Sababa kaanee salaan eessa waa salaata mana salaataa salaata ee habika bira salaata. eegaa. Ee haa duba salaanni bar mana salaata fi masgiida salaata fi bar zaasaa Masgiidni cufaadha manuma eegaa ta'e yeroo baay'ee deemsi dhaqqabna bakka. Nutis mana hin qabnu. Deemsi mana nu qabnaa. Eegaa mana keenya salaama. Bakka isin duraan An duraanis kiyyaa kanaaf muudii teenya wal hin qadaaddu. Siimeetiin ture bar xiyyaa kana nutti kanan jeeni ati. Aboo Allah gizeenii fi nan ni deemne amma bara mana isin eenyu naftee dhufe siin naftee dhufe Eh, Hanga gabbaanee qilleensa nashaata fudhannee ol deebinaafin si gabbaase. Ati isa fiddee silaa nashaata barbaadde ammas. Cinqii mataa xiyyaa. Isaa fi nashaatni walitti hin qadaadanii. Sitti himee jira. Yaa nashaata bira bikka nashaatni waliin hin bulle wanni. Aboo kun nashaatuma waan taatee hin beeku bar. Aboo ammaan tana xiyyaa san bira gabbuunee firra. Kastamaa hin bira deemtee irraa fudhanna fi gatanii. Laazimaami. Akkam jennaan waanuma silaa gaafa wannaan kan. Amma silaayis gizee soomanni bee fitirii irraa baasuu jiraami. Eegaa. Fitirii sana amma nu baafan nuti kan gataan. Ni ta'a wallaahi gabbuunee irraa fuunuu. Amma ni aanaa qaba. شهر رمضان جاء صومنا خيس نوف. Gorilla. Just in time. Good turn. Just in time. Top of the chance. For Manchester United. Har'a guyyaan gammachuu qabu kana dubbisuu qaba isiis. Hello mootummaa. Wayyee. Oo akkami nagaa? Fayyaadha. Alhamdulillah akkami nagaami? Fayya wallaahi alhamdulillah numa jirra kunoo. Maali dhiyoo tana namaafillee hin bilbiltu yoo nutummaan sii bilbille malee. Lakki wallaahi si dawwaluu jibbiinsaaf takka ammoo diddaaf osoo hin ta'in ni jiraa miti egaa jiruun tun gizee hunda waliin qixxaattu busy nama gooti. Ee anillee sanumatti hin busy ta'e. Akkami maaliif jirta? Numa jirra gaa kunoo nutis alhamdulillah. Akkami isin bira? Qophii Ramadaanaa maal fakkaatti yaa? Dhugaa himuudhaaf soomana waa ittiin qophoofne. Ittiin qophoonne maali? Hanga ammaa maal eeguu jirta duba? Eegaa Ramadaanni seenuuf guyyuma 3 hafee, lamuma hafeewu. Ay duuba maali, soomanni yoo seenees numa soomanna, gizee bees bakka bee jaama, maali wayii waan haariyaa. Aboo dhaggeeffadhu, nama jechuun ka erga du'ee walii boo'uu osoo hin taane, ka osoo jiruu keessatti wal yaadatee gartee karaa kheyrii irratti wal deebisu. Saahiba jechuunis nama akkasiiti. Maaliif gaa, dhugaa yoo dubbanne namni kun beektaa osuma jiruu waa wal himuun bareedaadha gaa, dhiifamallee naa godhi. Eegaa Ramadaanaafis guyyaa 3 hafee, dhiqadhu, xaarfadhu, karaa rabbii keetii deebii, du'aayii godhadhu. Silaa kun faraqaa dhukkuba kanaa maskiita dhaquulleen hin jirtu. Manumattuu rabbi najaa nu haa baasu jennee wal bira dhaabbannee du'aayii walii godhuun immoo dirqama. Ee saniifuu gaa mee namni gaa beektaa osuma jiru waa wali himuu bareedaadha. Sanumaafin si himee, obboleessa kiyya, wallaahi yoo nan mufattellee afoonaan illaahi. An karaa kiyyaan yoo nan mufattee jiraattee dhiifama si gaafadha. Warra Ramadaana kana nagayaan soomanee nagayaan baafatu rabbi nu haa godhu. Ati hundaafuu itti yaadii, kan nama qajeelchu rabbi, du'aayii godhadhu. Karaa kheyrirra wal jajjabeessuun immoo hedduu barbaachisaadha. Dhugaa keetii wallaahi obboleettii tiyya. Beektaa, namni irra guddaa an amma asumaatu wannu mennaan qasha waan dhagahame malee duraan dilas illee akkasitti wanna soomanaaf wanna hawwii takka qabu ture. Galatoomi garuu gorsa keetiif, wallaahi hedduu takka galatoomi. Obboleettii akka ta'eetiin ammas laa kuma qabaadhee wanna gocha'u. Eeyyee, inshaallah, gorsa kiyya fudhachuu keetiif hedduu takka galatoomii, ulfaadhu, umrii dheeradhu, warra ajrii Ramadaana kanallee argatu rabbi nu haa godhu. Galatoomii atilleen dawwaltee gaa na boorsuu keetiif. Atilleen Ramadaanni kun ka kheyrii, ka jaalalaa, ka badhaadhinaa rabbi siif haa ta'u. Hayyee gaa, inshaallah walitti deebinaa, hin badinii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Okay, atis galatoomi, wallaahi hedduu hedduu galatoomi. Okay, hayyee nageetti. Mee haa dachaanu tawbaa barbaadu akka nuuf dhiisu. Salaamu alaikum Ustaz. Salaam. Nagaami? Fayyaadha. Maal dhageensi dhabee barree isaan? Oo, ammaan tanan gara manaa obbo kana kanan ture haajaa birooti. Bar saayibboota kiyya saniitu xiqqishoo gisee waa hundatti hime beektee, xiqqishoo mataa kana jajjabaatanii na dhawoo hidanii mee haa nama haa namaatu namarra wayyaadhaami, sanumaa fi haa xiqqishoo haa narraa gorsiyeetiin gantaa isaaniiti jechuun sunumaan danda'a beektee, laakiin ammoo haa yoo irraa fagaadhe rabbiin godhe maatii miidhee na qaburra jeetiin sitti himuu dhufe akkasuma. Inshallah rakkoon qabu, ati waan haga dandeenyu gorsa, anillee itti sirree rakkoon qabu. Haa, inshallah masgiidatti si dhufaami. Masgiida na qoxa, amma jechuun jira gara masgiidaa deema. Achi na dhufta, gorsaa gan danda'u ittiin himaa, kan irra kutellee warra guddatti hima. Inshallah yoo isaanis biyya hin dhufaa. Inshallah nagaa ture. Ayi, nagaa. Egaa kanuma kanarratti midhaan. Aboo, waanuma akkanaa kana bakka rakkoo fiduu ture hunda. Amma ilaala, kiyyaan ogguu mana isaa deemee maal jedha? Umurii adda addaa gartee gisee qamaan hojii garre qamaan. Nashiidaan qamaan hafaa jaabar. Nashiidaan qamaan hafaa maal ta'e, soomanaa seenee. Soomana maal jee waan hin jirre walitti fidu jira. Namni akka haala irraa qabee shaachuu danda'u. Asiin fi mee bar bakka muudiin teenya fi uummata sanii waliin kanaatu. Naa barra gisee nashiidaan qamaanaa kun aan jedhan ajaa'ibee qaba malee. Na ajaa'ibsiiseeti mara, aboo irrumaa baasin jeen sokkeeta naatti kaayeta. Irraa wanni malee bara inni bakka nashiidaan bakka taa muuziqaa qabdu uffatu tamaarree qabdu uffatu. Xaalii Suufiyaanii faa qamaanaa jaa. Raayyaa fa'aa bakka kanneen fa'aa an danda'u gaanti yeroo isaa muudii kana. An daran yoo wanni takka dibdiib na cinaan jenne qaanii qamoo jiru. Bakka nashaaxummaan hoo maali? Osoo Shaafateen jechuudha. Maali? Wanna nu isaanii yoo ta'es. Warra achi olii san nu se'e bara. Warra hin jirre takka. Dura lallaaffisee bara. San booda akkamiin godhanii ani? Taa'ii ati nu dhiisii, mana xiqqaatti qollofeetuma mana guddaa akkamirra heessuu turre boo. Maali? Barcaa ajaa'ibaa. Kiyyaanis ni dhufettee haftee malee silaa dhuftee haxas. Mana bara amma soomanaa meeshaa. Dawaasii argate. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Nagaa. Salaamtaan gosa akkana taate beektee. Dirqamaami. Maaloo kaleessa bedelsa isin agarree bineensa naannoo akka hojii wala. Kalee. Nuti ati dheengadda adda baane akkuma kalee nuti alaama biraa kas gata addunyaa tanaa akkuma hin qabnu. Waan qabnu biyya biraa. Kalee irra haysu jirra. Ati yoo silaa bar adiis mee ani hedduu naa sun malee isaa jira malee akka dheengadda godhe koo qabdaami hedduu hojii naa sun isaa. Asumas si dabbaraa bara hirriiba si qaba. Takatanii sii malee. Mudii bitee akka walitti deemtu fedhe. Taphadhu shaafaa jeen wajji waan fedhe. Maali bakka isin Addunyaan amala tun ni san dhumti. soomani bara soomana dhiyaatan amala san hin dhisne isin ammallee. Somanni seenee barba qabborumaa maali? Ay haaduu amala san hin dhisne dubbatti. Barurraa faa yoo dhiisuu faa mala. Somanni akkas taakkaa seennaan. Jijjiiramne nuti. Somanni akkasitti bahee jennaan eegallee. Eegallee. Akkasitti nama kana namaan nu yaame nu yaame nama bira deema. Namaan nu yaame. Nama isa yaameef. Nuti maaltu nu ga'e kan fedhe? Eenyeetu bara amma waluma bira kunnaa bara. Maal Walitti hin godhe? gallu. Eenyee maal godhe? Haa jechuun Dhaabu dura dhaabu. Warri nu yaame kun warra keetiiti moo? Egaa warra akkami? Jechuun bineensi hin jiru bakka eenyeetu nu agarre irra jiru. Maal godhe silaa maal isin jaala? Anuma yaamanii fi saayibasii yaamii saniif isin afeere. Seera hin jiru. Wayii fuudhuu deemta moo? Na yaada akkasumas akka. Dura akkasuma warra gabaa malee. Ergana erganii na. Egaa ni erganii ergaa Ay sanitti haaduu deeman. bakka akkasuma jechuudha haa isin nama dhaan beekani wal beeku wal beeku jechuudha. Bakka nu deema si hojii fuuna malee waan biraa yoo warra koo taate buudii keessa si hojii deemu. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ. حياك. Inoo fideetiin jira saayiba kiyyaan kaaniin gaafa dhiyoo isin isaanii kunoo isaanii. ما شاء الله. كم سنة اللغتين؟ Inshallah wallahi. كلام طيب. Fayyaa qabna gaa qabna. كم ألوان مختلفة. Nagaan dhufne alhamdulillah. ما شاء الله. Nutu barra nutumaa akka waliin jedhe. Bara dheeyinaa nutumaa yoo jiru qabu inni nu fide. Egaa obboleeyyan kiyyaa obboleessi keessan kun hedduu isin jaalata akka malee. Maaliif yoo jettan namni yeroo har'a jiru yeroo jiru tana keessatti gartee namni namaaf yaadutu obboleeyyan kiyya tokko akkana jira waan akkanaa keessa jiranii waan gartee rabbi jibbiisaa keessa jiran jee natti himee ijoollee tana yoon fi gorsinee gartee yoon fi karaa gartee nagaa deeman wayii jennaan akkasitti ayyaanni ta'a deemii gartee saayiboota keessa yaafi waan rabbiin nu laaffisee itti himnaa jeeni ture. Maashaallah isinillee nagaan dhuftanii baga nagaan dhuftan silaafuu waan amma dura daleeyyan san irraa to'achuu fedhanii miti. Dirqamaa keessan. Maaliif toobaan soomana durallee jirti soomana boodas ni jirti. Yeroo hundaa hojjetu. Akkasii maaliif warra gartee soomana gabbaru rabbi gabbaru jira. Isin warra rabbi gabbaru irraa taatan qabu. Dirqamaa keessan. Akkasuma. Warra soomana gabbaru jira. Maaliif warra soomana gabbaru jechuun warra kee soomanni seene nama rabbii ta'anii soomanni baanaan ajjireen gartee kararra dhaabbata. Dirree idarraa akka baanitti harkarra kaatee bakka duraan irra ture sanirra deebisaa jechuudha. San namaallee rakkina qabaatan. Hayyaa sheexaanan baanaa beeki. Maaliif irraa hidhamee jira misarraa? Saayibni isaa hidhamee bara. Ija soomanni bahee guyyuma sanirraa ganama harkarra kaatee hojii deema jechuudha. Egaa ijoollee teenya maaliif yeroo fi amma jiru kana keessatti isin dargaggoon fakkeenyaaf diliin isin daleetu gurguddoon akka farshoo dhuguu fa'aa akka waan adda addaa badii gartee tattaanee bakka hin taanetti argamu harka dhalaa fa'aa dubartii fa'aa fuudhuu waan adda addaa kana immoo ammas akka fakkeenya muuziqaa fa'aa isin wayii muuziqaa dhaggeeffattanii? Muuziqaa moo? Muuziqaa al takkaa umrumatii irraa waan guyyaa dhaggeeffadhee hin beeku osoo ramadaana keessa. Galgala gisuma furree taraawwii salaannee fixannee booda faadhaan. Yaa subhaanallah ramadaana keessa moo keessaa moo? Ajaa'iba! Duuba ree obboleeyyan kiyyamee waan takkan isin gorsa. Gartee ramadaana jechuun ramadaanaan alatti illee yoon fi kan fudhannu taate muuziqaan guutumaa guutuu dhaggeeffachuun haraama. Maaliif yoon fi gartee guyyaa qiyaamaa akkaan fi gartee nahaasa takka sibiila gurra keessanitti beekamuu feetanii ka beekame akka naqmu ni feetanii hin feetanii miire amma ammaa hin feetan akkana maaliif yoon fi gartee takkaa jirtu ifirraa dhiisuu feetan taate muuziqaa qofaa miti waa hedduudha. Kanaafuu mee xiqqashoo gorsa waa xiqqoo akkan isinii kana. Dharaa inni fudhatanii bire Inni fudhanii. Kan fayyadu rabbi haa godhu. Waan xiqqoo takkan irra isinii buusanillee. Ulamaa'iin Islaamaa gartee akkaan fi keessatti. Warri gartee diliin tun akka lamatti jirti. Yoo fudhanne diliin takka kan gabrichi gartee rabbitti balleessu. Akka fakkeenyaa maali? Akka farshoo, akka ribaa nyaatuu fa'a, akka muuziqaa dhaggeeffachuu fa'a. Tun amma gara rabbitti balleessa namni kun. Eenyu gartee irra naa dabre jee kadhata rabbi kadhata jechuudha. Akkasimi yaa rabbi kiyya gartee dilii akkanaatiin balleesse waan akkanaatiin dalage yaa rabbi irra naa dabre jee rabbi kadhata. Immoo ta lammaffaa ta gartee obboleessa kan kee hamachuu zallamuu waan adda addaatiin qabeenya isaa jalaa saamuun ta'e isa dubbatuun ta'e isa duuba jechaan diruun ta'e obboleessa kan kee zallamuu jedhamti ta lammaffaa jechuudha. Sanillee eenyu gaafata irra naa dabri obboleessa kan keessan deete yaa obboleessa kiyya akkanatti si balleesse si duubaan haasawaa hin taaneen si dubbadhee si dire irra naa dabre dhiifama naa godhu yoo jette inni irra si yoon inni irra si dabre yoon inni irra si dabre takka irra nu hundaaf irra nu dabre yeroo san ta lammaffaa tanaa jechuudha nu dabarraan rabbii biratti illee waan jaalatamaadha yeroo san nuti illee najdaan baane immoo ammallee gartee yoon fi gartee toobaa gara toobaa maali ka toobaa deemnu taate toobaan tun ulaagaalee sadii qabdi. Sadii ni beektanii? Sadii meeqa meeqa maal maal kana? Sadii kan baane. Hayyee. Kanaatu isinii hima. Sadeenuu naatu isinii ibsa. Egaa tan duraa ayyuu qula'aa jedhan namni gartee namni sun namni gartee ka'u maali? Ka'uu jechuun anil maasii dilii sanirraa ka'uudhaa jedhan tan duraa. Namni gartee waan dalagaa ture sanirraa guutuu guutuutti dhiisuudhaa jedhan. Ammallee ta lammaffaa waan dalage sanitti sheena'u. Waan dalagaa turte yoo fakkeenyaaf muuziqaa dhaggeeffachaa turte waan hedduu jira diliin tun waan san irraa sheena'uudha. Sii galeemi waan san irraa sheena'uu qabdan guutuu guutuutti. Ammas an yaczima allaa yacuuda ilayhaa abadan. Ammallee gartee waan gara gartee duraan dalagaa turte san itti deebi'uu dhabuudha jechuudha. Waan dalagaa turte san waan adda addaa duraanuu rabbii kan kee kadhattee dilii sanirraa kaatee jirta ammoo guutumaa guutuutti yaa rabbii kanaaf araaramii lammatatti hin deebi'u yoon jettee ammoo guyyaa kaan harkarra kaattee karaa kana hojii deemtu taate hin toobanne jechuudha. Si galee yoon guyyaa kaan gurratti kaattee kana karaa kana deemtu taate irraan kaane jechuudha waan sanirraa. Si galee tan duraa maal jenna irraa ka'uu jechuudha guutumaa guutuutti waan sanirraa. Ta lammaffaa sheena'uudhaa jenna. Maaliif yaa rabbii kiyya waan inni amma dura dalage irra naa dabre. Fakkeenyaaf amma warra gartee akkamtu jira bar nuti akkanatti duraan dhalaa meeqa baasaa turre yoon asiin rabbi kadhachaa rabbi irra naa dabre sheenee waan san kadhachuu jiru yoon deebi'ee waan san gartee kan dubbatu taate sunillee dilii isaa wanni araaramuu hin jiru jechuudha rabbiin hin araaramu illee jechuudha maaliif sheena'uu qaba dura. Immoo yoon gad deebi'ee barumte akkana muuziqaa abaluu dhaggeeffachaa turre dhalaa akkanaa maarree jaa'aa turre waan akkasii godhaa turre farshoo akka dhugaa turre yoon deebi'ee rabbi kadhate akkam jechuudha irraan sheenu jechuudha waan sana. Ta sadaffaatillee akkas jennee lama itti deebi'uu dhabuudha jechuudha. Duuba toobaan kana feeti yoon fi gartee gara ayata quraanaatillee kan deemnu taane rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu istaghfiruu rabbakum thumma tuubu ilayhi jedha. Istaghfiruu araarama kadhadhaa rabbii keessan gartee araarama kadhadhaa san booda gara rabbiitillee deebi'aadhaa jedha. Ergama rabbii nama dilii hojjetullee miti inni fiifuu gartee nuu dilii hojjetu kanarraa numa kana gartee irraa nuti isaa akkaanii fi gartee billaachi gizeenii fi ibiddatti deemu irraa qabu gartee ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam isin gartee akka billaachaati jedhe. Billaachi kun akkam ibiddatti fiigaa yeroo hunda yeroo ta'an ifatti fiigaa yeroo ta'an faamusa fiigaa akkasii jeesin akkasitti fiidanii waan hundatti kara badii akkasii fiidanii ani irraan isin qabaa jechuudha. Kanaafuu inni fiiguu gartee diluma san irraa nu deebisaa jechuudha akka nuti gartee karaa azaabaan deemne kara jannataa akkaan fi deemnu nu deebisaa jechuudha ergama rabbii sallallahu alaihi wasallam. Isinillee nama dhageessanii jirtan akkasii warra gartee waan dhagee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu. Kanaafuu isinii galee jira toobaa jechuun waan sadeen dubbanne sanii eegalaa yoon fi irraa takkaffaa akkasitti tartiibaan kaa'anii jira. Sadeen san yoon itti daleedan dhugumaan toobattan immoo yoon fi gartee akka jenne sanitti guyyaa kaanis amala keessan katti deebisan taate kanaafuu dubbiin hamtuudha. Warra gartee itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Akkasii Rabbiin gartee dargaggoota keenya ta biraatillee Rabbiin gartee karaa qajeelloo Rabbi isaan haa oofu. Ameen. Hunda Rabbi karaa qajeelloo nu haa oofu. Akkasii inshaallah yeroo birootillee gorsa adda addaa yeroo fi feetan irra isinii buusa hagan danda'u hagan baradhee immoo ammallee gartee gorsa hedduullee yoo feetan sheekota keenyaa jira, Shee Anwaartu jira, Shee Jennee jira, sheekota hedduu jira, akka Shee Miniboo fa'aa jira. Kanaafuu gorsa hedduullee isaanitti dhiyaatanii isaanirraa argachuu dandeessan. Akkasii nagatti nuuf tura, naafillee tura. Atis galatoomi waan fi isaan fiddee dhufte. Akka feetan nu waan dandeessee. Maashaallah, akkasii waan rakkoon qabu yeroo fi gaafa feetanii na bira kottaa, waan jira. Takka takka irra isinii darbee isinii gorsa jechuudha. Ani amma akka akkas taanaan gaa wallee tanii mobaayilaa keessa qabullee hedduu jira beektaa, ofirraa hidha hundaa'ummaan. Ati hoo maaf irraa naqin? An turaa ofirraa qeebar, Shaabaana guyyaa takkaatiin hunda haqee jira. Shaabaana takka ofirraa hidhe. Laazimaa mi'a. Duba anoo maalitti himin? Ati sitti himu wayii na dhageessaa? Abooti mataan laaffadha, harka jechuun mataa jabaadha seete. Aboo maal silaa mataa laaffatte, fagoo ofirraa hiite turte. Akkasitti gaa bakka inshaallah walitti deebina. Inshaallah yeroo biroo. Rabbi nu haa laaffisu. Akkasii. Ramadaan ana sanama warra nagaan somu nu haa godhu. Akkas inshaallah waan jiru gaa gaafii takka takka gizeen fi. Ayyi ayyi bakka wal agarratis. Ayyee. Mee haa dachaanu, tawbaa barbaadu akka. Isra, Hee, eessa jirta? Kushinaa meeshaa dhiquu jira. Okay. Maali kophaatti dhiitaa meeshaa namallee yaamtu? Hee, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiifama hojii, ati Jamiiluma keenya? Maali shakkiin irraa qabda? Jamiila keenya ayee maali nan beeyne ammallee? Salaamaa dhageessoo warra Jamiil. Maali maaliin dhage? Hai, duraanuu gisee si kadhadhu nan gargaarta, amma akka moo ofumaa dhuftee moo? Obboleettii tiyya wallaahi ta illaa irraatu ittiin sheenaa jira. Si gargaaruu dhabuu fayyaa. Moo qayi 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 qayi. Moo ani meeshaa ta'e tuqu, nyaata kee tuqu, huccuu ta'e tuqu jennaan amma dhufte ofiin. Ay. Aboo dhiisaan kishinaatti hin jira. Ammoo san dhugaa. Ee, laaqana waan nyaanni gisee reefu. Amma sanii mitiin sin jabara. Taayi lakkii. Huccuu sin dhiqu tanan gattee waan ta'a. Lakkii an qalbitti hin jira, sifin dhiqaan huccuu. Asaniif jenne obboleettii dhugaa dhugaa dubbachuudhaaf illaa irraa hedduu takkaan si balleesse, wallaahi dalagaa silaa dhiirtii daleedu faadhaan sirra dhiisee illaa irra wanna godhaa ture. Amma booda immoo yoo ni feeti paastaa gootee suugoonaa godha. An bar duraan Jamiil gisee mana namaa deemu, wallaahi geeleen tee gisee kushinaa keessa obboleessa si hojii, gisee isii meeshaa dhiqxu ni jalaa xulug godhu, gisee isiin paastaa gootu ni jalaa waxii godhu, gisee isiin ruza gootu. Sittiin Ani gisee hunda taa'eetu maal hinaafa, gisee mana dhufe shayxaan hojii mana gala. Anis obboleessa yakka nama giddalaguu jettee. Eega maaliif natti hin dhaga'amne? Dhiifama dhiifama, illaa arra si wajji wanna godhuu kiyyaa'u badii kiyyaa sin jaa, amma booda siif mee bar yoo ni feeti yemma fakkeenyaaf waa afata tolchitee naas raara mana yoo itin jira ilaa gadaamee hin borufaa ciisinaa sin jennaan dalagaa'u. Garuu rakkoo Garuu gaa akka ajaa'iba. Arra ciisin jennaan gaa boru iftaan isin ciisin. Ay, har'uma hin dalaga ciisayyee. Arramo kuma amma tan wajjin ganaa beekta, jaalalaan hogguu takka waan takka gisee dalagan meeshaa. Ni tolti. Amanni dhiqana jala wantoota godha. Xulugee si galaa godha. Kan ammaa silaa likkidiin dhiqeemi. Maali? Likki dhiite. Likki dhiite. Egaa moo qalbii kiyya eegu malee qoshaasha hin qabdu, balli kiliin godheen jiran. Akkasuma akkasuma bishaaniin haa dhiibu. Okay, ganaa waa hundi hojii dalagnaa. Amma irraa eegallee. Amma ummaan hojii akka dhufteen nu Ni ajaa'iba. gammadduu ga'ummaan haayati bari hiraara mana nu goote. Amma garuu namni jijjiirama. Dhiisee waa hunda farra. Ramadaana ammas Ramadaanni seenee miti. Salaadhu ammas, salaata rabbi hin dhiisin. Salaata ni amma irraa eegala salaata. Salaati amma kataban. Ni eegala, amma ganaa shaawara fudhadhee eegala. Ayya, qaama dhiqadhu, akka nama guddaa takka ta'e ijoollee jala deddeemtee nama badaa jala. Okay. A few moments later. Jamiil. Jamiil. Yes. Kootu gaan gaafi sana nas rafta. Ammaan fixa gaa. Kootu kootu. Okay. Kootu amma ho'i siima kootu. Qaalii kee godhu godhee. Jamiil kan dhage, arraan tana hedduu na gammachiifte. Wanta kaan irra fadaasiif himuu baate. Ayya. Silkii keessaan muuziqaa keessa jirtu san hunda deemi, mana mobaayilaa deemi, ofirraa xaragi muuziqaa san hunda. Gisee dhufte takka akkasitti hin argin. Geema sanillee haa gisee hunda taphattu, salaata osoo geema san taphattu salaata si dabar. Firraa hin haqaa. Firraa hin Haaqi waan san hundaa. Sawa firraa hin haqaa. Akkanuma laala mana kee amma akkana laali immoo bareeda fakkaata. Tummaan teenya illee gisa akkasii nu agarte ni gammaddi tummaan teenyas. Akkana nama. Firraa hin godhaa hundaa. Thank you. Ani tun obboleettii sirra guddooti qaalitii yaa godhe. Mee haa dachaanu tawbaa barbaadu akka nuuf dhiisu baadii. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maal si gargaara Faisal? Wannaan barbaade ture. Maali? Ni jabaatte. Meetira takkaa Achi dhaabbatu waan ta'eef. Asirraa itti dadhabee jira. Dirqama. Dirqamaa miti. Waan goonuutu hin jirre. Haala yerootii beektan. Haala yeroo jala deemnu. Sababsadhaa jee beektaa? Sababsadhaan dirqama waan. Ayyee. Maal si gargaaru? Wanni barbaadummaa soomaan haa taatu as deemu jiraa miti. Ayyee. Wallee guutuun irraa raayiteetuma nashiidaa akka jirtutti itti naa dabarsite akka jirtutti nashiidaa. Saammaa tana keessa namni sirkee keessaa wallee qabu ni jira. Haaya badaboo. Duba amma yaa boo zamana kana keessa namni nashiidaa malee muuziqaa of keessaa qabus ganaa yeroo duraatiif sumaan arke. Haaya mee haa taatu baa silaa'uu mee sumaatiin itti waraaba nashiidaa ta'ee eenyu si waraaba. Nashiidaa ta'e itti naa waraabdu. Ayyee. Takkaffaa Raayyaa. Taakka. Raayyaa. Abdurrahman Hussein. Ayyee. Iiduu lamee itti naa waraabdu laata. Haaya. Eenyu gaammas. Najjaash. Ayyee. Najjaash beektee mi? Ta'e isaatis Ayyee. itti naa waraabda. Muwaaz. Mu'aaz Habiibii. Haaya. Ammas Alii Sufiyaan. Ayyee. Badruddin. Haaya. Iidullee lachuu sitti himee miti? Natti himtu. Iid Abdusalaamii fi Ayyee. Qaalii jechuudha. Alii. Ammas nashiidaan bakka kan nashiidaan hedduudhaaf bira. Silaa wallistoota taate kanneen si gaafadhe dhibbaa ol naa himta. Silaa maal taate? Silaa wallistoota taate dhibbaa ol naa himtaan jee amma warra nashiidaa Hunda baasu sii himee mataa isaanis. hooqqachaa natti himta. Hunda siimee isaanis. Ayyee waan taate ati mee ati Amma hundaa ni hunda qabame. wallee akka jirtutti karaa haqiiti. Ayyee. Nashiidaa jalaa gubbatti. Quraana soddommanis itti naa guuti. Wallee haquu takkaan gaame ammaan haqee. Quraana soddommanis itti naa guuti. Sawa. Sawa ayyee. A few moments later. Finfinnee. Yaada xiqqoo. Hunda gaana karaa raafati itti naa hundaa'u. Hunda itti siigutu jira abshir. Kunoo hunda itti si waraabeetu jira. Itti waraabdee naa. Hunda itti si waraabee. Fixee. Ammoo inni sirraa eegamaatiin qalbii takkaan dhaggeeffachuu bicha. Gara tokko. Silaalee kan harka ol fuudhu jirtu miti. Lakki. Maali? Lakki. Aboodii isin duraa hawwasis maal taate? Sirraan fuudhu antana maaliif yoo jette nama khayrii dalagu tokko ittiin jajjabeessa malee maallaqa irraan fuudhu. Baatiin tun baatii araaramaa fi baatii rabbi itti kadhannu. Du'aa manaa godhati. Silaa namni hundi dhukuma gatii kana ta'e. Inshaallah rabbi nama akkanaa godhu dhiisi. Inshaallah. Galatoon gaa poolisaa. Inshaallah yoo taate wal agarraa. Inshaallah. Nama ayyee. شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان جاء صومنا خيس نوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاهم ذنوبنا والله نتي برسدرنا شهر رمضان جاء صومنا خيس نوف بوسي رب قرآنا هنا جنتاهم ذنوبنا والله.